dha biramo umanni oromo bifa adda ta'een kabaja sirnoota garagaraatiin isa keessa ayyaanni masqalaa isa tokko masqala mootii ayyaanaa jedhees waamu. Ayyaanni masqalaa akkuma beektan hambaalee kiliyaa sadarkaa UNESCO'tti biyya keenya galmeessifte keessaa ayyaana tokko uummata oromoo biratti immoo iddoo guddaa qaba. Masqalli mootii ayyaanaati. Godina Shawaa Kaabaatti immoo haala kamiin kabajamaa kan jedhu qopheessummaa aanaa alaltuu qimbimiiti akkasumas bulchiinsa magaalaa Shanoo wajjin ta'uudha. Sagantaa bashannana addaa OBN isiniif qopheessee jira. Waltajjii guddaa qabna, sirnoota gara garaa qabna, masqala akkamitti kabajama kan jedhu isa isin daawwachiisaa wajjin turra. Margaa Cimdeessaa fi Qiddus Balaayinati ayyaana gaarii isiniif haa ta'u ulfaana turaa. Kabajamtoota abbootii gadaa, kabajamtoota abbootii amantaa, kabajamtoota haadholii siinqee asitti argamtan keessummaa kabajaa sagantaa kanaa kan ta'e goota dirree maaraatoonii atileet Taammiraat Tolaa. Daawwattoonni keenya mana keessan teessanii nu daawwattan kun sagantaa bashannanaa addaa OBN sagaleen uummataa bulchiinsa Godina Shawaa Kaabaatti walta'iinsa aanaa qimbibiit aanaa alaltuu fi magaalaa Shanoo wajjin ta'uudhaan isiniif qopheesse. Irra deebi'uun baga geessan baga geenye isiniin jenna. Har'a guyyaa masqalaati. Masqalli ifaa, masqalli abdiidha, masqalli gammachuudha, masqalli jaalala. Baga ayyaana masqalaa bara 2015 nagaan geessan isiniin jecha egaa nutis OBN fi bulchiinsi aanaa alaltuu aanaa qimbibiit akkasuma bulchiinsa magaalaa Shanoo waliin ta'uudhaan bashannana addaa bifa kana fakkaatuun ayyaana masqalaa isiniif qopheessinedha. Egaa ayyaana masqalaa waltajjii keenya immoo kan ittiin eegallu eebba maanguddootaan eegalla. Akkasuma haadholiin siinqee gara waltajjii dhufanii masqaladha eebbaan shaa godhanii nuuf bananii gara qophii bashannana addaa keenyaatti fufna. Isaaniin gara waltajjii taamileedhaan nuuf simadha. Nuuf falcha. Waayi nagaa nu oolche, nagaa nu haa oolche, jaalli sababii nu haa oolche, dogongora nu haa oolche, dargaggoora nu haa oolche, biyya keenya biyya nagaa nu haa goone, mangistii keenyallee nagaa nu haa goone, kunoo saba bal'aa kanallee Waaqayyo nagaa nu haa goone. Masqalli hoggaadhaan dhufa, kan baranaatiin nu ga'e, kan bere gareetiin nu haa ga'u, ganna gumgumaa nagaan nu baase, birraa booqa Waaqayyo nu haa oofate. Xinnaa keenya nu haa guddisu, guddaa keenya nu haa bulchu, jaarsa keenya nu haa bulchu, jaarti keenya nu haa bulchu, qotiyyoo kambaratti nu haa bulchu, dhaltiyyoo koleetti nu haa bulchu, barri abbaara nu haa bulchu, barri kooratti nu haa bulchu, akka nu jenne Waaqayyo haa jenne, gadaan kuufa gabbiin eebbaa barsiisa. Hayyee hayyee waaqa uumaa, waaqa uumamaa, gurraacha garaa garbaa, eemmoo garaa taliilaa. Tokkicha maqaa dhibbaa waaqa bokkuu gurraachaa, waaqa bokkuu gurraattii, waaqa sagaltama garbaa, waaqa kuraa jiddaa, kan nagaan oolle nagaan nu haa bulchu, daafii sababi nu haa oolchu, xinnaan nu haa guddatu, guddaan nu haa bulu, fardi kooraa jalatti haa bulu, kooraan fardarra haa bulu, maseenni haa deechu, kormi haa bookkisu, jabbiin gola nabiini, deechuun ilmoon nabiini, biitti nagaan nabiini, tamaariin darajaan nabini, qotee bulaan sanyiin nabini, masqalli masqala ifaa kan bara 2015 nagaan nu haa ceesisu. Nuuffalchaa. Hayyee waaqa uumaa, waaqa uumamaa, gurraacha garaa garbaa, tokkicha maqaa dhibbaa, gungumaa garaa cabbii, waaqa lemmoo garaa taliilaa, waaqa odaa nabee, waaqa bokkuu gurraachaa, waaqa sagaltama garbaa, waaqa saglan buranaa, waaqa saddeetta soddoo, waaqa torban jiillee, waaqa jahan galaan, waaqa shanan jiddaa, waaqa afran abbichuu, waaqa sanyii sadeenii, waaqa sadeen oborii, waaqa tulluu tuulamaa, kan nagaan nu bulchite nagaan nu oolche, daafii sababii nu oolche, waaqoo dogoggora nu oolche, irraa gora nu oolche, kinoo masqalli hoggaadhaan dhufaa. Ganna gungumaa nagaan nu baasee, birraa ifatti kan nu baase, Waaqayyo haa galatoomu, galata Waaqayyo nu haa argatu, xinnaa keenya nu haa guddisu, guddaa keenya nu haa bulchu, akka nuu jenne waayini fi lafti haa jedhu, qotiyyoon qambara keecha nu haa bulu, fardi kooraa keecha nu haa bulu, kan nu wallaalle waayini fi laftitti nu haa guutu, eebbaa barsiisa, gadaan gabbin.
Tole abboti gada kenya baye galateffanna nu galateffadha gara teesso isaanit eebbi keessan habbee ta'ee nutti haa qabatu ayyaanni kun immoo ayyaana jalalaa ayyaana gammachuu hunda keenyaaf haa ta'u. Daawwattoota keenya irra deebiidhaan baga ayyaana masqalaa bara 2015 nagahaan geessan isiniin jenna. Kun sagantaa bashannana addaa OBN fi godina Shawaa Kaabaatti aanaa Alaltuu akkasumas aanaa Qimbibiitii fi bulchiinsi magaalaa Shanoo waliin ta'uudhaan isinii qopheesse eebba abbootiitiin jalqabnee jirra. Sagantaawwan bashannana garagaraa isin biraan gaa isin waliin turraa isinis nu faana turraa isiniin jenna. Kabajamtoonni keessummoon asitti argamtan akkasumas immoo hirmaattoonni sagantaa ayyaana kanaa hundi keessan irra deebiidhaan baga geessan baga geenya. Maarree masqalli mootii ayyaanaa jedhee yaama Oromooni. Masqalli quufaa, birraan immoo abdiidha. Birraan qonnaan bulaadhaafis abdii haarawaa. Dacheen magariisa uffattee, ililliinis daraartee, asheennis ga'ee, daa'immanis yeroo itti burraaqan, akkasumas immoo ollaa fi firriis gammachuudhaan yeroo itti wal argu, birraan hunda keenyaaf quufaa akka ta'u, hawwii keenya birraan gaafa ka'u hojjetaadhaafis kan milkii waggaa guutuu itti laallatu taatee jalqabaa karoora jalqabaa kan itti baafatu birraan kaayyoodha. Birraan hunda keenyaaf immoo ifa. Birraan baranaatis ifa. Abbootiin gadaa keenya nu eebbisanii jiru. Yeroo birraan ga'u immoo shamarran habaabileedhaan, dargaggoonni immoo goobee sirbuudhaan birraan bari'uusaa kan isaan labsanii. Kun immoo aadaa keenya bal'aa fi beekamaa iddoo hundatti baratamaadha. Nutis as waltajjii irraa sirba goobee birraan bari'uusaa isiniif ibsu isin affeeruuf jenna. Daawwattoonni keenya mana teessanii nu daawwattanis kanaafis baandii bishooftuurraa weellisaa Gammachuu Gammadaa qophaa'ee jira. Isatti aansuudhaan immoo yaa ayyaana waggaa hundi waggaan si argaa jechuudhaan weellisaan weellisu naa ta'anis as jira isatti aanee kan dhufu ta'a. Akkamitti simattu? Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Gara weellistootaatiin sin dabarsa. Bashannana gaarii, ayyaana gaarii nu faana tura. Yeah.
namachako ya namachako namachinadu ya namachako akanziadu ya namachako namachagibe ya namachako boena dibe ya namachako namachinadu ya namachako keroshano ya namachako anakanziadu ya namachako namachagibe ya namachako boena dibe ya namachako namachinadu ya namachako anakanziadu ya namachako okoleza bala mileso okoleza koromiko esa taki gafaya na wakamalo ya kao okoleza bala mileso okoleza kunikeronesa taki perundu walarga malo ya kao okoleza bala mileso taki perundu walarga malo ya kao abangu data kulo fata isur betu yere na tuvata ballo ballo abidana isi wayana kuvata ayani kana ranu venafu ya jale la turba ila zafu ega kanjala tanko babira rabu ega ya la machako ya la machako la majinadu ya la machako akanziadu ya la machako la machagibe ya la machako boena dibe ya la machako la majinadu ya la machako la kiyawane ya la machako anakanziadu ya la machako la machagibe ya la machako chalalikake ya la machako boena dibe ya la machako home home ya la machako home hey home ya la machako home kanika home ya la machako home hey home ya la machako home home ya la machako asakirago home ya la machako asigirago ba home ya la machako asangirakichu home ya la machako nasigiramichu home ya la machako asangiragoga home ya la machako nasigirago ba home ya la machako asangirakichu nasigiramichu la machako home kazika home kan dawacha jirtan kopi bashanada da ya na maskala barakoma la mafku da shan ega artisto takenya na tafi akasma bandi horar sadi magala bishoftu kopi bashanada ya na maskala akamin hamile kenita nifime ega kun kopi adati obe nifi bulchinsi ana alaltu ana kimbibiti bulchinsi magala shano walin kankinde sani da kanuti simbranga hajiru ega gara godina shawa khaba gafa dufan ana alaltu akasuma ana kimbibit magala shano wahed dujra wantota hed du sang kabani mo kopi bashanana da yana maskala dan kan simbranga nyuta kesuma anan kimbibit ana le godina shawa khaba kesa toko magala godina fichiramo kilometer 195 shana kafagatuda dandi kudan dase akasuma garama qale gesus anama kimbibit kana kesa darbajechada finfinet mo io antatef kesuma hoji investmenti akasuma mo hoji daldaladaf ana mijatuda ana akasi qabachu kesanif hamile wikename ega anan kimbibit mogasa kanakan argatte akode fanno wajira adaf tourismi ani charra argane jechada bara kuda sagal kuda sadi mogasa maka kimbibit jedamu kanakashin argatte da akode fannet jechada kanatan sudan mo bulchan yerosani grass match ko tu jedamu dan ana kimbibit kana bulcha akasan turani da akka anat kan hundofte mo bara kuda sagal sodomi afur akkataida ega anan kimbibit gandota padia gara digdemi sagali akakabduda bulchin simagala shano mo gandota sadiq abdi jechada ega hala kanadan anan kimbibit ana lewon godina shawa kaba kesa maka akasi mogas akasi ak argate jirtuda jechada kanatan sudan mo kantiba bulchin simagala shano adegannat asfo
asgara walta jidu fani imma ayana maskala akasumasimu kabinya wali gala anak imbibit kamagala shano timbe kamtu ayana maskala kanaf erga nuf dabarsu isanin asgara walta jid hamilet anuf gagesa. Kabajamo obbo Kefalo Adare bulcha bulchinsa godina Shawa Kaba. Kabajamo obbo Mogos Nagash bulcha bulchinsa ana Kembibit. Kabajamo obbo Nuguse Koru bulcha bulchinsa ana Alaltu. Kabajamo tota abboti Gaddafi hada Sinke. Kabajamo atlet Tamrat Tola. Kabajamo tota abboti Amanta. Kabajamo tota kesummo ta wamichi sinigodame saganta kanarat argantanundaf. Baga kabaja ayana maskala barakuma lamaf kut ashani nisingaye ana adufunja. Ayana maskala oromon malkabu e waka ganna gumguma dabarse berrabo ka ifat isaba segalate fachuf ayana gammachu ayana jalala ayana kufa yotau guya ayana maskala namat ise guya lo nitikufani burrakani. Ayana maskala barakana yero kabajnu kan adda isa godu yero biyi kenya dirqaman lola juntan itimane fi dinni alaf kesa qindae karabiyi kenya diguraf gamadinak def diplomasi tin dadabsuf ijibata dumatif shira adda adda gocha jiru tausa adda tasisa kanafu ummani kenya yero ayana kana kabaju namota harqalle yita ande gerudan goticchara ayati sabiyya kenya cina gamahundan nabachudan hoji misoma akka adda warana tokkotti ilaalle xiyyeeffanno addaatti kennine hojjechuun nageenya naannoo keenya eeggachuu fi kallattii mootummaan kaa'u fudhannee yeroo kamiyyuu caalaa hojiirra oolchuudhaaf kutannoof tokkummaan cimnee hojjechuun dhimma filannoof dhiyaatu osoo hin taane dirqama yeroon irra geenye nu gaafatu ta'uu hubannee ilaa fi ilaameedhaan hojjechuun barbaachisaadha. Ayyaanni maskalaa kun sadarkaa magaala keenyatti akka kabajamu qaamolee qooda olaana qabdan bulchiinsa godina Shawaa Kaabaa baasii ayyaana kanaaf barbaachisu gumaachuudhaan aanaa Alaltuu fi aanaa Qimbibiit qooda olaanaa waan baataniif mallattoo jaalalaa fi tokkummaa qindoomina aalaalee kanaan qabnu waan agarsiisuuf kabajaa fi galata guddaa isin galchuun barbaada. Akkuma beekamu magaalli shanoo guddinni ishii umurii ishii waliin walgituu yoo baateyyuu bara 2013 irraa eegalee xiyyeeffannoo mootummaa naannoo keenyaa itti kenneen imala guddinaa jalqabdee jirti. Magaalli shanoo mallattoo tokkummaa fi jaalalaa yoo jennu sababa malee miti. Magaala sabaa fi sablammoonni hedduu jaalalaa fi wal danda'uudhaan keessa jiraatanii fi akkasumas hordoftoonni amantaalee garaagaraa wal kabajuun wal danda'uun karaa fakkeenya gaarii qabuun kan waliin itti jiraatan kan itti daldale magaala itti duroome fi magaala investimentii gosa adda addaatiif mijooftuu taate nageenya amansiisaa fi itti fufiinsa qabu kan qabdu magaala dhadhaa shanoo akka biyyaatti beekamtuudha. Akkasumas aanaan Qimbibiit qilleensa mijaa kan qabdu aanaa qabeenya bishaaniitiin badhaate horsiisa loonii haala mijataa qonna jallisii kan qabdu furdisa loonii fi akkasumas qabeenya albuuda lafa jalaa dhagaa adii fi oomisha garbuuf qamadiitiin kan beekamtu yoo ta'u aanaan Alaltuutis humna oomisha midhaanii guddaa ta'e kan qabdu midhaan akka xaafii qamadii shumburaa missiraa fi qabeenya albuuda lafa jalaa dhagaa gurraachaan kan beekamtudha. Abbootiin qabeenyaa magaala keenya dhuftanii misoomsuuf fedhii qabdanii fi aanalee lamaan misoomsuuf gara keenya yoo dhuftan harka bal'isnee kan isin simannu ta'uu dhaamsa koo dabarsaa. Dhumarratti keechummaan kabajaa obbo Kefaloo Adaree bulchaa bulchiinsa godina Shawaa Kaabaa karana ba'anii haasaa ayyaana kana ilaalchisee akka nu godhan kabajaan gara waltajjiitti affeera. Kabajamtu adde Gannat Asfaw kantiibaa bulchiisa magaalaa Shanoo, kabajama obbo Mogos Nagash bulchaa aanaa Qimbibiit, kabajama obbo Nuguse Kooruu bulchaa aanaa Alaltuu,
kabajamu botamrat tola atleti bekama jaba oromo mataul kabe baga ayana maskala barakuma lamafi udashanin singe jechum barbad kabajamtota irmatota sagantakana undkesen abotin hawan dargagun sagantakana ratargamtan maskala barakana ogga kabaj abdi gudda mira injifanno olana kesatenyet mobekam biyikey dandi jijirama fi imota nama ya disata ankesat yero argamtut ayana kana ukabany ayana kana kesatenye wonni no yadu qam tadarka to kufadan rakko wona makesagal kana kesabawdan mira to kummatin jalalatin akaw man biye kenya biye sajalatu amasirra debis debivne ayan kun kawalitinu hid kan to kumma kenya jabes kan tokkotane rakko biye kenya kana digne ke sabanu akanu taw hawa magala shano biya galana annani biya tula dadatit maskalo ga kabany gamachu guddatu natti dagama amasirra debe galatoma sininje chumbarbat ega akabekam maskala oromon kara addatin kabaj ayana maskala tirat ummanike gamachu jalala abdi ful durasa kanitti sorors kan wallole kanitti arars jalala sa kanitti jabefat bagaganna batedan kan walargu abdi hundasa maskalan kan murtefatud amas bagage sanjecha funduratis akka maskala ifudaf wanni hunda olbarbach tokota uken ijaramu ken oji ken yarat jabachun harka walqabanne nagenyaf misomaf ka umbaye murtesata gudina kenya kesat dabrei dabrei rakkon nagenya to kojratelle ummanni nanno kana anole nanno kana rat argamtan awasni azirtan jalala nagenya af qabdanif worra loye nagenya kesan boresu barbadu fula wani tinkeninef nagenya kesan egattani to kumman jalala wawa jinjirtanif ulfada ammas nagenya kesanif jabada sininjechum barbad itan setis akabiyatit warana junta kesa jirun jifachudaf mesha guddan ummat ummanni humna warana kenyaf yo humna tay degar so godef hamile ogga tare warana kesa ala nuttibana mekana injifachudan biye bada te jarudaf yeron nufundura jiru ifa wantaef ammas OBN median ummata bulchifs ni magala shano anan alaltu anan kimbibit akagudina kenyetit ayana kana walintatani wan kabajanif ulfata galatoma sininjechum barbad aye kesuma kabaja bulchagudina shwakaba obo kiflaho adare akasuma kantiba magala shano adiganna tasfaw hamilenu kenafi kanatan sun ega kopin bashanana da ya namaskala obenifi akasuma anan alaltu anan kimbibit magalan shano kopesan kopin bashanana da kenya itu fejra amas nudawacha nolin turasin jecha ega kesuma bandin anamo bandin horar sadi magala bishoftu kopi bashanana adadaf ido kanat sim bashanan sisudaf sanis nujidut argamu bakajertaniti ayana yana garin sinifatu nufana bua Rade bidam baga kesan hundi kesano Rode Jare Cheche Cheche
dufne kode ya galana kode ma bulle dire gabisu dufne ya galana kode ma dire gabisu dufne gobile ho gobile ho gobe goba malo ya dure sako goba gobe ngenyana nufe goba karake ngenyana kufe goba Namanu kene maliu fata, ino kutau fata, dugu mama liu fata.
jenne hamamiga ino amanaga duguma mamiga wadala sa yesuma jirti ino asala jirti duguma mario jati duresako hori hon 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 duresako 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 hori hon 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 gabe ora bula de bana ora bula de bana galatoma ayana gari Dawatota Kenya toro obeni na kasumas oben horna fitatin kan dawocha jirtan kun saganta bashannana adda oben opesuma ana alaltu ana kimbi bitifi bulchin samagala shana wajin tawdan gudina shawa kaba raisin brand ga hajru ammagaru taba gababa tokko investmenti asnano kanarati tije fatuni sin afera isafis artistoni Kenya kopani jru fikram salu kadir flato kasumas darartu kabitofi kabadanis asnujiduti argamu kallatuman isan gara waltajit isinif afera turtigari bashanana gari ayana gari sinifataw nufana tura inkablu laki laki saloksitan basa laki ngal mofto bak banki ngal moftani isma kan kota wuditu isin ngal mofto banki banki hara ngal moftani Namni ta kongurmawi na wati banki banufi banki gudasa magala so az shanorat laki elabode milatina guftan jilbana gabdan abalena targitan tolenje bak kan lupi kan gal moftane rodan banki gudda gudda karora gudda gabna kayo gudda gabna walin dibina suta suta meka memena meka sin maka maka kesa hirira me hirira Tolli banki gudda tokko galma amma hundiye sufyan akka magala kenyatti kanafu walin dibina suta maqa kenattin marate yammo derbi giftiku itanet itan maqa o malir banki baka kan sitabu baka kan Setabu dar. Lama fa. Hunde sufi si jadin hunde si nama ali nam sanda kau. Maka ke? Hunde enggal agali. Hunde enggal agali. Maka apa pereda daga ajaran mamu. Thol, iti fufi sada fa. Naafingal le. Thol, isim beksis na. Immata sila beksisa, hinuftu. Anawas banki banki wari gola kanaw gal moftani banki maluma ta ilata kana ndura le gana madufa ture maltu samudate gomma jola do emo mo boba afitate ilata ya boba boba anis gatin sa dabalera wannin dabalin biye lafa kana ramaltu jira Boba andabale qullubbi adi andabale diima andabale taafi andabale inni kunaf ashabodum ti durbrif shilingin binu hada esaje kuno banki banki la sengal majara ke bo dengabitu ingabitu la simbre maljatetu ingabitu namame ka namasadde tinu manafam tinu amma to kuma te tu namaku dan gunne sila banki sa bareda sa jaran kan madubbi Yoga. Me sini silala. Ayi. Obole.
isa subi ganama bade asuma tesa daganu sinu fem giftiku kananje amanu ti banki hunde sudafi namo tagal me sanjira saddet genyer nama lama dabalannan dumi ngal mofta opol ngal ka ka tabu natliyin maratu maratu gandanu tikabe baka kan si tabu silagal moftet intaw intalatinana bari si anyat balasi annani nadawfmo he annani mo malqab olinqab gadinqab kan saberu mabaran kanum kanafu banki gurmaiti banki bananna sinjedim banki balasi tabu denara kanafu baka kasin tabu lama yeden si qabadasi lam kakakan si tabu lakof salam aha abba kavenya kenya gudda kenya furda kenya baga naga nuftani naga kesani banki hunde suraf namo tagal messenger so chirra jirra amma fitura fiuti namo murasan mafi banki banki namo kolfisi sai Ingal moftu injere? Eh. Ingal moftu? Na galumis. Makan kesan. Makan. Kurna fara jurtu moya dada. Eh. Ay. Inderate makan kesan. Inderate. Amma kam gode tam barre sana siratti. Wana lefu na kopsa kurajisi. Dafa dafa charan sinder bajira dafa wan sa bagota ni tusi wan yakye hala salpati la la jirtusi e ach mada bedesi ega jira dafi kote yamuma akam bultan naga bultani naga fayya kesani baga naga nduftan nduftan nutode muti jira imaliom nduftani demtu ganama dufni amma afde muti jira anani cho Yon fudatan kuna ngana mabari barra kaba yesi nega ture konkolatan gute ga mamal gochundanda konkolatan gute ra masi gochundando arraf malo jolletti mal fud engala manatti manadu wajuru mal jolletti ana abdatte orte mot nakki mali si mamila komiti kana ndure sintuna rafudata mi anne tole fidime fidi mal kana wala kansa tu bishan fakata du garabbi bishanin kabu kuno jilba kesani gadina go wa qayon dara botorona go bishanin kabu mal inno anna mana kesa gutero yo barbadan kambra yu jura mana kesa tole gati sa mek gati sa eh gati sa mal wana datay mal qaba isu makale isu mana rafu tansani male wala ka capste gurgurte sirran fuda walakka capsite ho gurgurte sirran bitan jede malif warakatef yo rakade dugda sa capsitani na kafaltu ani sir jede tani gifti to numa bakkan tifewun kabo imbitu sirra dis akan adara sera adara sera e satti demta mal taw e satti demta pamitliko si mite situ na rabitani kanandura Idoni tifeu inkabu sinjere na nage nyimoti Yoma idofe tu yo dabdelle dudde garaketti batte malleka tak lama tadi gatteti na kafalte demta eyen garakki garake kanatti batte demta ana tuduga eyen si tuduga indudda indugu indudda indugu indudda indugu indudda indugu indudda indudda Mani Mani Barasi maratu Maratu si kan agaba te karara dabate na matte Adara sera maratu mango kan dum fakoti rato li lolina kan koti Namni juru Charan Malta tani ollotu mali kan Wagati dufta wa mamte silaniyeman silaniyem Malta tani mali Jalen kula manku no ila Nano ganani sawala narke Asin tureka yakka gudda tura gocha ture Tole ije koti ni narke Mahalin ni sinje. Jitu mahata tete. Afachu. Eh? Afachu. Ana tip samiti ne? Eh. Isheni. Eh. Ade bakakansi adawu lama isheni. Eh. Ishe maite. Eh. Annan hinu dait. Tole.
Isani mo? Obo meka tursani kurang mete? Isani mo? Hindu gue dan. Hindu dah Hindu kurat. Kan madu. Jalan, jalan nama tu kesa. Anan shano naduki Hindu, naduki Hindu kurat tolong tani anan shano rat. Nasame malaka ko horiko karshiko kabinya ko nasame enyutu si animo yes. Ina garre ani furatte ina garre horiko arkite ina garre arkite soba mali soba tole inna nargesana masinje desana kanafu ma ollonta afachwan badin kan gudda tabanni tollonte mali ila mamila ko yero jal kabature waka afri fojuma ndalaga ture tole hardarrega kitte japse annanko ma kami ti jannani di sayu kon ko latan ko gutera ni sirran furat kunan jale akami ti nan amana gale dis woli galte kabtu wala mante wala mante woli galte mit wala mante eyen wala mante pa woli galte kamit atin dirki dan rafuda du cecun kan kemali ata mona magudda da yo silalan bareda kan akami ti wagga ma kana honda kon ko latan gutega do kon ko latan guteka mal godare kon ko latan gutega kon ko latan gute kun sirran ekamu Lugar serane gam serane gam nama gudara serane gam kana furmani kenna mali dan sinje ani kana fi laki banki banki unde sunwena namna du marato nufte simbere nufte ne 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 na hey batamu antane aso banki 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 aga aga ani banki mal tu wali tifidiati marato da nanga fat marato si laki di sa me afa chame mal jetta mame ba ba kare nya korati maratu ma korati wali lolina tole ni kan kot ila banki ha unde fanu banki gudan jet banki mali betu sini am banki ka shi ra la kani gal fatani fu tan ko fa be ila ka ani mo banki mali be kare tole banki karshi be ka banki ijabe ka banki diga be ka banki la falle be ka tole ammo tole ammo kana fu ani mo mala yade mali fi akashwa kabati magala shano kanarati annana sinadu gihindu gurat wallol tankana sera banki umne fi banki annani manu ndesine je sirijet sirijet ke banki annani dukat ila jitu namoni akake yafakan ke hori orsi se annan gurgurukun jal si gale Wani sinje te kana toli gale ama fa Kenya fa annan ku de olatu la annan kana rgita annan da da irra osombane ai bino so rambane agwati ni so rambane annan kulkulu fu de kenina bisham bisham la fa kenna bo mo gati ni sa da meka ol ku no sami kechi isin cheesy betwam ben cheesy betat ben ben ati gana ma hayra la kabate aga oi sa oltati hoji diste ijolle keme manat diste ila cheesy woni jada butoko anke sabayran suki of mate tinno ke satu nerga busuki gudda ke satta ama gatin sau jitu age fat kanafu yade sinjette kan hatta boru iftano sonjani yade sinjette kan goli galu kanna sinjana nafsi e mal gona banki kana unde fanna mitire banki kana gafa unde fannu annanke nya akkanu jalan bannefi mesha annanka da nutur su dandeu banki kanatti dabanna ichu achio giftin anna sheka batte duften kabajan kabajan gada banfte kuno etti kabajan arka fudani qarshishe kash godani tikennu manatin galle jollet hojitin galle isano worri furdani mo isamma tufatan kada endu fuga kongola thada batani hiri yira dera tu sane ga ay anna kunna jalad malat har anna nerga dalat kafe ngo duwa olalat jenu ka sirri sirri ya adan si kan an fmande u kan sin jala kana mala go nu si ga mala go du bin tu yo du gate ani modu barto ta kuno ganda kenya ke sajira akako kallon horsi san walit tikabeti jarana wana kasitu jura ha samaratu ani unde sina jede moisani timunan daddaba sirrit ma daddab ani nangal me san nabra fiji sabiti ani samona mota kake ya hori kabatani ha samaratu kabatani waji marada dada kanarratu wali galle hadan jennu borun jennu sabo dan jennu ammo maulina qajir akati Nana jete biyu na gode ne ngode ki. Aha. Enta le dugu ma maratu
wajin maratina asini jennan dideri maratu wajin maracha irtu lakki nisi intani maratu da wali ratti damakne kana boda annan shano akbar badde dufte impitu nagat jedi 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 naga angal eh walit barre akabotu borin dufin annan injuf nagat Intalli maraatun kun ummata mataa naannessite hamma immoo boranatu maraataa jechuudha. Godinaaleen Oromiyaa gara garaa keessatti sirnoota gara garaa miidhagsuudhaaf akkasumas immoo sirna gaddaatis ta'ee gootummaa ittiin agarsiisuudhaaf uummanni Oromoo farda ni fayyadamaa, fardaafis kabaja guddaa qaba. Uummanni Oromootiif fardi adda baafamee hin laalamu. Gaafa Adawaa yaadachuun ni danda'ama. Sana booda immoo yeroowwan cidhaa ta'ee, yeroowwan sirna gaddaatis sirnoota kanneen farda isaa miidhagseeti kan ittiin dabaalu. Uummanni Oromoo godina shabaa kaabattoo maal fakkaata kan jedhu Margaa Cimdeessaa waan qopheesse qaba. Akayo kanen nagane nubulche nagan waol haol dafi sababi waol haol iragora waol haol wallala waamar amar bekan wa kajel kajel waigni sagla ballo sagla morona sagal tamadame kiltu waigni ruga gana malafti disa male dirirte waignu tuba male jete Mangisi algarra nu abulch abulch nulle jalatti nu abulch abulch altino coletti nu habul abul utiyon kambaratti nu habul abul gabare nirfirra nu habul abul abba farda farda gudeda farda gudedu ma wajini farda wajini hanor hanor fardi duru ajesa mojiada abul mangala gama bonno tekana Maskala ifatti bani ijawawati rafani anu walla lele waini tinu agu agu bani naganu wolte naganu agu agu bibi naganu ataw ataw ayenga ye naganu ataw ataw maskalku maskala milki hataw ataw ilaye awa kuracha gara garba tokicha makadiba milmo gala thalila Iya kan naganu agot, agot. Macam ikan naganu opalce, amma moyu, boka biranu agopal, agopal. Ajole tu opalte agal, agal. Macam opale agal, agal. Muman agaje, agaje. Yong kamar abe, abe. Mati okole abe, abe. Gabing goranu abe, abe. Ilmu bah abe, abe. Talhar abe, abe. Sabun Kenya, sabun ganama, uma ganama. Tipkino, uma dap gajella, uma Kenya, uma hatau, hatau. Ani kanam beka. Wah ini nara beka kan ani walade wah ini tagut. Abu. Woga ya ma, beruna kau ya ma. Oh kabda. Oh. Apa farda? Oh. Oh kabda. Oh. Apa ambule? Oh. Kau kabda. Oh. Apa andama? Oh. Kau kabda. Oh. Kau farda? Oh. Kau. Tota Kenya bagaya nama sekolah barakah malam aku rasa naga singgah sini jenah ika nutis gara godina shua kaba anak imbibit magala shanut imale ayah nama sekolah simbran gahajur ada nutis ika ayah nama sekolah sebab ifacuda gafa gara godina anak imbibit magala shanut umne karena kesat adan baye bekama fayamate ada guksi fardati ika halakanan kesma ayah nama sekolah timu tamni guksi kun dergagota anak imbibit magala shanut berarti bifau atetin kabajama jira yeroh makana ga dirreratti tamni guksi kun badinan garmam gaggeefama akka waleda ega dargaggoota tapa guksi kanarratti hirmaachaa jiran ayyaana masqala gammachuu isaan ibsachaa jiran kana tamni guksi kun ega aadaa akkamiti aadaa akaakilee abaabilee tapa guksiidhaan ega oromoon ittiin beekamu har'a dargaggoonni kun akkamiin aadaa kanatti fufsiisaa jiru waan jedhuudhaaf yaada isaanii hordofnee simbiraan geenya bakka jirtanitti ammas ayyaana ayyaana gaarii isiniif haa ta'u nufaana bu'aa isiniin jenna. Baga ayyaana masqala geesse. Maqaa kee eenyu ajennu maqaa guutuu akkasumas immoo fardi kunillee maqaan dhabu maqaa farda kees kaasiiti mee masqalaa fi tapha guksii fardaa kun guyyaa har'aa maal fakkaata waan jedhu nuuf kaasime. Egaa bareedadha maqaan kootillee addeessa nu gusee tan jedhama
jirata kombolcha goro fardi ko tirre makale sa dama shole ilama kalafu atau male farda yechun ada romuma kenya ada sama kenya kan timbek sifannu kalafu arago yara yara kana katti kawaju kenya tangamada kana gena kancalu itin demnare karo patenjra tamna guksi farda kun ana kin bibit keset kes madarga gota bratille baye be kamada ada taba guksi kano akadarga gota kote akamin ipsitat akadarga gota kote ti serira farda kana imbenna genna ji alama so rachabana ramas karame rajamare amma dai nei darigo ittin tabanna gale gachana kavanne heriota kenya walin ittin tabanna ittin bashannanna athu male kabaja biya kenya tis ittin kabachi sai tole ga ya yolle aniko tembeku aniko tembeku aniko tembeku laina kochi sina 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 anilo lembeku anilo lembeku laina lolchi sina laina lolchi sina birra birra ya babu fardana biti ya babu Fardaf go nille lifama narkaba nante narkaba nante farda tu dambi base abba abba farda wala akawari jubbu farda tu dambi base abba abba farda wala nakapu farda tu dambi base abba abba farda wala akagale farda farda tu dambi base abba abba farda wala Gombisa nan tabu. Farda tu dambi base. Aye galatomi bagagese me malje chuda me farun kun farda tu dambi base gafa jetu malje chuda hi kasarra ka iti nutmi me. Farda tu dambi base chuni. Gafa fardi bota gombisa dake edo gombisa ti gafa tabatu. Dambi base chuda. Na tabate gale baka yotin to tanyo noi dambi base jeneti farsinam. Fari dambi basenne tamni ada guksi farda kun calma takabe kamudaf mal toje tamu kabaje tamme ga makanan ani akai calma takka oje tamu vi ani le fardan qaba hirioni ko mo farda bitatani ada kana akka wali ipsinuf baka farda bitani calma tik kana oliti akka sirriti ba enne ka ipsununi barwa asgalo ye ogaran va ya jolle Ya mas galoye, mas galio garanuba, ya jole. Fardi si mal akami tinib sa tamay jala la farda gutuma farda kanay jala le farda ni tikashuma nan jamare wante jala la kayo farda gudda gudda tan kawa indum tokko mate odolla ma wolere te derbe ya pate baye net tola yichu iddo gara gara ratte farda ke kana qabate dorgomi ratte di esudaf akami qope site birra kana balinan guksi farda ratte rmachudaf of qope site tam dorgomi ni sa genna kana qalla bacha tam be yam birran bare wante mudi adadda wanna mudwa farda tamalum da barsise Akeni wantum dua bersih ya ke jalan apa sih? Tole, jidda malenjiru. Jidda malenjiru, ganyang jalu, korici jalala, jibba malenjiru. Birra birra, ya babo, fardana abiti, ya bako, farda aku tale lisani. Kudina shwa kaba ana kimbibit magala shanot imale ekes ma walta insa bulchinsa ana kimbibit ana alal tufi ana bulchinsa magala shano walinta udan kanuti simbrang gajiru jiddu dan mo ega tamni guksi farda kes ma kudina shwa kaba gafan jira mu kabenyo umaman dabalatan adan guksi farda halan bekama kunis ega asuma magala shano kesati darga goni dirirati yero ayana maskala kana taba guksi farda kana wan akakili ababili ra alan isanis ega
guya ayana kana akasumasimo wakti birra kana balinan tabaguksi kana kasan tabatani da kanisan nutimani jiran ega akesuma wakti won dabarsine kun gan akature ni bekama gannammo fardi garamanati debudan ni sorama nyani garagara aga ni iya tafi erga fardi hala kana sorame kunun fami mo birra kana balinan taba guksi farda kana kan san adesan guya arda kana sega wan kan kana dure tedda ba turan guya arda dre kana ratti guksi bifa ho atetin gagesa kana san olanega farde wan kun mo goza wan garagara kasan dandan dandeti garagara kasan qabanira kan sani garmamu kan sani mo gulufu kan dabacu akasumas mo farde wan coccolle taan dre kana ratti balinan arga kasan turan garmamar kasan turani da kanuti ega argine tajamne darga gonis kan san uga banega tamni guksi farda kun taba ada baye jallata makan akakile ababilira dalan calmati tifufsi suda birra kan mubalinan taba kan akasan tabatan yada sani nuf qodani to kan san ajiran eganutis kopi kenya kan man golamne gara waltajete sin debisna waltajiramo kopin bashanana ada yana maskala ga obenni fi bulchin si ana alaltu ana kembebe takasmasmo magala shano walin kopesan ega waltajichi tifufa mas bashanana gari yana gari sin ifato sin injen motina yana maskali ga Mi no largue, mi ramari.